irratti akka jennu biyya keenya akaayee kaayee buna mana duuba kaayee yoo ebeluurra fuudhee ija quba kaayee jenna. Mammoo maal jennaa qixxaa mana duuba kaayee yoo si qajeelchise nyaadhu ilaalii. Har'a mixinoo maal urgaa mixinoo isinitti agarsiisuu yaara argitanii hin beennaa jechuun dandeessu hin beektu inni garuu mixinoodha yookaan qixxaa maaliif jennaan amma gaafa diraaniitti nama qajeelchisaa kunummaa waan biraadha kunummaa hin beeku naa galle. Nageenyi waaqayyo isin haa fayyadu obboleewwan koo jirtu fayyaa nagaa keessanii jira obboleettiin keessan galata waaqayyo baga jiraattanii qixxaa kanatu immoo nama raree immoo wanni mararee dadhiisu wallaale nama raruu caalayyuullee doktorootatu nyaata sirreessi mana yaalaa wanna qumaa nyaata sirreeffadhu ani yoo mana yaalaa dhaqu qoricha naa kennaa na dhukkubee jedhanii isaan garuu maal naan jedhu achi ga'anii deemu. Nyaata sirreeffadhu. Nyaata sirreessinaa nyaata naan jedhu jechuudha. Kun maal taaree waliin dabala qabee na argaa kan jirru hin beekatin waciitii kana keessatti nammee kan ammoo jaalladheeti meeshatti baay'een jaalladha baazawwee ittanis immoo gazaa sinattan agarsiisa. Wayni haadha koo maal nama dadhabsiisa hoottan. Bareedu asirraan ilaa gubate sin dhoksu xiqqooshi. Wayyoo kana yeroo kaanii akkamittiin jaalladha beektu haannanii faffatan isa nyaatan aannan baaduu tokko. Ani waan tokko sin dhoksu kan sobu. Ambiraa maal isinitti himaa? Bunaafa kan hundatanii nyaatan hin jaalladha. Kan biraa maal isinitti himaa? Shaayiidhaan kan hundatanii nyaatan. Yeroo tokko nama biraa baree namatu warra du'aa wayitu jira yeroo sana mana keenya obboleessa tokko abbaadhaan adda isatu abbaan isaa du'e abbaan isaa sana awwaaluu deeman namoonni mana oolan hin jiru miti warri gaxarii keessaa shaayii danfisanii buna danfisanii mullaa fedhanii ollaa eegan iddirii eegan haadha gongoba hin jiru miti isaantu dubartii tokko jirti qalqal godhatti. Achumaan shaayii danfisaa jiru maal jechaa jiru qodaa guddaatti achumaan daakuun hin jiraayyuu qixxaa nuu godhii naan jette namni awwaasha deemanii jiran kaa warri kaanaan hin deemu kaa ijoollee namni qixxaa nuu godhii naan jette ijoollummaan koos amma kana miti garuu dhaquun hin danda'a maaliif bara 2002 maan nan beekaanu beeka'ee na arrabsuu immoo dandeessu kana wallaalte silattanii maaliif 2002 ta'uu isaa waan hin akeekkadde 2004tti fuudhee deebi'ee jaartii fuudhee jira mucaa obboleessi koosu. Gaaf sana qixxaa kana godhee shaayiidhaan nyaadhee baree erga gaaf sana nan jaalladha jechuun baay'inaan hin godhu darbee kanaafuu kun immoo namaaf haafuu kan soorsaati kun yookaan kan keessan hin qalladdan maaliif amma kana fixu qaama lubboo kun baga bu'eeyyu kunu baay'eedha argitanii eeshi maaliif isin hin jirre gaaf sanan baree. Kanaafuu bakka ergasii nan kajeela baazawwee ittanii yeroo buna mana namaaf ollaa dannoon jira miti gaxariin wal beekna miti obboleewwan kiyyaa. Dhugaas ni jira yeroo buna gaxarii deemnu sana mana ollaa deddeemu qixxaa kan akkana mixinoo kan akkanatti cabsanii nama qursii bunaa ganama namatti qabanii hodhaamee akkan caccabse kanatti otoo hin taane gurguddisanii hodhaa bunaatti nu danjee namatti qaban sun. Achiifaan bare warra ollaa fa'i ollaa maaziriidha. Amma oduu isinitti dheeressu warri qixxaa kajeeltan maxinoo yookaan qixxaa miti maxinoo amma bukeessanii amma dheeree irratti akkana godhan maxinoodhuma afaan oromootiin warri kajeeltan isanuu aannanii urgoodha yookaan rooba jettan sani naa duukaa bu'aa koo ta'anaa wajjin nyaadha isiniin jedha. Doktoriin koogaa nyaata sirreeffadhu sinukku kalee gizee lama lakki mataana dhukkubaa akkana na godhaarra dhiiga na tufsiisa sammuna kana fa'a yoo itti maddu lakki maan taane nyaata sirreeffadhu amma kun oomishaa nyaachuuf ani ganama qursii nyaadhee manaa bahee dhugaa dubbachuudha amma isaa 8 darbeera irratti naqaa qo'a
Kanaafuu koottaa warra akka kooka jeeltan irraa qammas nan ganaan itti naqaan malee sirreeffadhee tan isinitti deeban jedhe maala isaanitti dheerasitii nutti dheerasi bakkanaan hin jennu yoo qixxaa qajeeltan koottaa kan akkana gootanii baasawwee namni wayii hin jaallatu kan akkana gochuu abbicheesu amma mana kana jiraate hin nyaatu hin jaalladhoodha ani garuu akkanatti hin jaalladha. Dhuguman fixamoo waa kanatti naqee maalan godhaa akkanatti hin jaalladha jechuudha qixxaa maxinoo. Qalladuu isinidha. Qalladii naame waan sin qajeelchisiin hin jiru. Dandaasa binaame waan nama qajeelchisiin hin jiru waan dhufi kun rakkisaadha abboo. Amma yoomiitti qajeelume amma gadi bu'ee beemu. Oh nama salphadhee ber wayi isinitti beeyi. Inuma du'e isiniin jedhe. Yaa Waaqayyo galanni siif haa ta'u kan kee afaan nyaata kana eebbisi hamee. Maal taate naan jedha. Ani dhiira dubartiin daa jedhe haa jedhee soon eeggadhu. Otoo laalamuun koo illee natti hafee jiraate. Dhugaa isiniin jedha. Otoo laalamuun koo natti hafee jiraate. Dubartii baay'een jaalladha. Baay'ee. Maaliif kophaan guddadhe ani nama baay'eedha nuni yeroo isaan heeruman hin beeku. Akkuma ishiin macarrashaa amma kophaa ishii mana jirtu kana kophaa koo guddadhinnaa ishiin reef dhalate sanatti ani immoo xiqqoodha. Jaarsi keenya abbaan keenya ishiin dhalannaan hin du'eesse daa'imummaatti duraa du'e waan ta'eef. Itoon dubartii hawwuu mucaan koo yoo maal ta'e gaariidha. Iyyuu sababoota kana gudii waan ta'e dubbadhu. Minyaallee ashaboo qabu garuu. Namni nuti dhaqee ashaboo naaf fidu hin jiru ani akkamatti nyaadha. Maaliif naan jedha haga. Mixinoo kan isinitti agarsiisuu dhufe hin qajeelina. Yoo isin hin jedhu waan biyya ofii garuu akka kootti akaayin illee nama qajeelchisa. Yeroo baay'ee Waaqayyo isin haa eebbisu hin dubbatin waa'ee namaa komintii namaa ilaalte naan jettu. Namni tokko immoo jira. Nyaanni kee nyaatuma dheen qajeelaa nyaata maal bullee waa fudhanii nyaata miti lafa fuudhee. Nyaata hojjettu nyaata dheen qajeelaa naan jette tokko kana dura. Isa dubbachuu qofa osoo hin taane mixinoo kaannan mitiiti dhugaan isiniin jedha mana arabaa taa'ee akaayii boqqolloo kajeeleera. Akaayii boqqolloo kaawwadhee nyaadhu kajeelee ture jechuudha. Kanaafuu hin qajeelina yoo isiniin jedhu qajeeluun keessan dirqama waliin soobnu isiniin soobu maaliif yeroo waan tommo muquufte waan quuftani wanni biyya keessanii hin quuftani hin qajeeltu. Innaa kana isiniin jedha. Dhugaa baay'ee mi'aa isinan jaalladha. Obboleewwan kiyyaa qixxaa isinitti agarsiisuuf miti kanan dhufe isinii jira naa jiraadha. Subscribe naa godha warra addis warri turtan immoo like naa godha. Mucaan kun koo jaallattanii jibbitanii mucaan kun dhiira ta'e. Dhugaa isiniin jedha dhiira ta'e. Dhiira ta'e hospitaala deemee laalamee sanuu gilliitti na erganii laalamee dhiira ta'e. Waan hin jedhu dhabee afaan koo qabadhee saxxaree taa'e. Quumna gar akkanatti dheebodhee jira dubartii akkanatti da'uudha. Dubartii dhasee duraan hin laalamne yeroo na dhukkubee hunda'uun na dhukkubi kun na dhukkubeefu waan na dhukkubeefu dubartiidha na jedha namoonni hedduun. Dubartii yoo garaatti baatan dhukkubni kun nama dhukkubanaan jechaa ba'anii. Akkanatti isin jalaa qaana'ee dhiira na ilaa ta'ee waa hundaafuu Waaqayyo nagaadhaan gadaa fiduu isiniin jedha obboleewwan koo isinan jaalladha. Kanuma isinitti agarsiisuu dhufee dhugaa dubbachuudhaafi biyaansi namni kudhanis yoo laaltan amma isinitti tole namni amma isinitti tole yoo laaltanii yoo yaada keessan naa barreessitanii ani waan hin jaalladhu dhufanii koomintii dhugaa koomintii keessanii fiigee dhaqee ilaala maal naa barreessin jedhi maal akka ta'e hin beeku. Viidiyoo gadhiifnan jala galeen fiigee ilaala natti tola. Annaa malee wanni nyaata gaarii hojjedhe isinitti agarsiisuun dhufne mucaan koo dhiira ta'e baga dassin jedhe warri dhiira jaallatan keessumaa namni wayii dammee atillee keessumaa viidiyoo kana ilaalte dhiiran jaalladhaa otoo dhiira deessinaan jettee dhufeetan si kaasee dhufee yeroo ati deessu lafaa si kaaseen hojii biyyaa hormaatti deebi'atte atillee asumarraanii naa gooteetta homaa hin dubbadhu dhiira ta'e akka carraakee
dhiira ta'e kottu kan hojii addaan kuttee dhuftatee soba kee kan marratti laalaa nan sobe. Hin dhuftu garuu jecha kanallee shinnaan jetteetti garuu karaa keessa hin dhuftuun siin jedha hojii kee hojjetadhu haadholee koo. Innasinan jaaladha nagaan nyaata obboleewwan koo eebbifamaa. Yeroo biraa walitti deebinutti jira kaa wal argitu qamalee siin jedhan. I love you.